Jira jirtu oltinis naga kamjirtan kabajinto da dawato ta kenya odu jogu ya kana kope fane sinitte manus mamba yutim motuman nan no amara si dale ya danno nan ne chake se jiran kan ummata amara bakka himbu anjere bukke sa jira chu sa beksise tarkan fi kana kan fudate dula te grai ratti goda min bo de yoto si dan sun fedi ummata amara male ajajati pelle fitin kan jara meda ila chaje dura akate bekame te injira mallattoo siyaasaa wanni ta'e kamuu fedhii fi ilaalcha ummataa naannoo sanaa bakka hin buutaanan buqqisanii balleessuun seeruma addunyaa irra jiru ta'uu hayyoonni siyaasaa itti walii galu. Impaayera Itoophiyaa fedhii sabootaa malee humnaan ijaaramte keessattis olaantummaa yaadaa fi garee tokkootiin waggoota hedduuf gaggeeffamaa kan turte biyyattiin siidaalee yaadannoo mootota abbaa irree fi ergamtoota mootii cunqursitoota danuun keessatti ijaaramaniitiin jiru. Dhimma siidaaleen naannoo Amaaraa keessaa buqqaafamaa jiraachuu wal qabsiisuun aangaa'onni naannichaa ibsa miidiyaaf laataniin siidaa uummaticha hin ibsine buqqisuun raawwii waadaa jijjiirama dura uummataaf seenameeti jechuun buqqisni kun gaafii uummataa deebisu ta'utu ibsame. Haa ta'utii malee magaalaa Harar keessatti siidaa gabroonfata abbaa mootichaa Haayilasillaasee jigsitan jechuun qeerroon Oromoo 60 olirratti himanni shororkeessummaa banamee jira. Naannoon tokko mirga saba isaa kabachiisuuf jecha siidaalee saba koo bakka bu'u jedhu yoo buqqisu biyyuma heeraa fi alaabaa tokkoon bultu keessatti naannoon biraa ammoo mirga kana hojiirra oolfachuun akkamitti yakkataa jechuun kan gaafatan baay'eedha. Kan nama raajuu ammoo hayyoonnii fi rogeeyyiin siyaasaa naannoo Amaaraa mirga naannoo isaaniitti qaban kabachiisifachuu bira darbanii siidaan aanolee kan Oromiyaa keessatti argamus buqqa'u qaba jechuun yaada dhiyeessutti jiru. Murni aangoo irra jiru ilaalcha naftanyummaa akkasii waan deeggaruuf yoo Oromoon callisee dhageeffate siidaa aanolee fi calanqoo diignee dhabamsiifna jechuurraa kan duubatti jedhan akka hin taane hayyoonni siyaasaa Oromoo ni akeekkachiisu. Dr. Amaan Kinniisoo muddee 11 poolisii humna addaa Oromiyaatiin Harargee ba'aa magaalaa Haramaatii kan butaman konkolaataa poolisiitiin ukkaanfamanii Harargee lixaa magaalaa Cirootti geeffamuun hidhamuu isaanii maatiin OMN itti himani. Godin Harargee ba'aa magaalaa Haramaatii muddee 11 guyyaa gaafa jimaata poolisii humna addaa Oromiyaatiin Dr. Amaan Kinniisoo yeroo isaan mana baankitii ba'an eeggachuudhaan isaan buutuu kan himtu haati warraa isaanii guyyaa tokkoof magaalaa Haramaatti ukkaamsanii erga tursiisaniin booda muddee 12 gara Cirootti dabarsiniiru jechuudhaan Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himtee jirti. Akka haati warraa isaanii kun jettutti Dr. Amaan guyyaa 5 dura muddee 6 bara 2013 akka lakkoofsa Itoophiyaatti yuunivarsiitii Haramaa irraa barnoota digirii 3ffaa yookiin PhD isaanii xumuruudhaan eebbifamanii kan turan ta'us eebba laalchisuun gammachuun maatii osoo hin dhumin torbaanumallee utuu hin dhaqqabin gammachuun keenya gadda ta'e jechuudhaan OMN itti himanii jiru. An ijoollee guddisa. Ijoollee waliin rakkachaa abbaa isaanii mana hidhatti deddeebee gaafachuullee hedduu ulfaataadha. Kanarratti poolisiin mana jireenyaa keenyas sakatta'uudhaan tasgabbiin dhoowwaa jiru kan jettu haati warraa Dr. Amaan qabamuu isaa malee maaliif akka inni qabame akka quba hin qabne bilbilaan OMN itti himtee jirti. Poolisii Haramaa warra isa qaban yoo gaafannu warra Cirootu nu ajaja jennaan qabne jechuun ala deebii addaa nuuf hin kennine. Waajjira poolisii Ciroo ammoo ammatti sanbatarra waan ta'eef gaafachuuf nuuf hin mijanne eega jetteen booda hidhaa fi ajjechaan furmaataa miti. Mootummaanis dhimma kana itti ilaaluu qaba. Ummannis salphina yaada bilisa isaa sarbuun mana manatti itti dhufte kana walirratti ilaaluu hin qabu jechuun dhaamsa dabarsitee jirti. Duula Oromoo fi Oromummaa irratti baname kana irraa aanuuf ummanni Oromoo tarkaanfii barbaachisaa ta'e fudhachuu qaba jedhan qeerroon godina Baalee irraa yaada laatani. Qaamni naftanyummaa leellisa Oromiyaa keessa qubachuun qabsoo uummataatti gufuu ta'aa jira kan jedhan qeerroowwan kunneen rakkoo guddaa dhalate kana fala itti gochuuf wal ta'uun barbaachisaadha jedhani. Akka fakkeenyaatti rogeeyyii warra sirnaan naftanyaa leellisu Oromiyaan diigamuu qabdi akkasumas siidaan aanolee diigamuu qaba jechuun bilchiginnaa naannoo Oromiyaa irratti dhiibbaa guddaa uumaa jiraachuu mul'ataa jira. Duulli qindaa'aan seenaa Oromoo xureessuuf gaggeeffamaa jiru ka'umsi isaa eessa akka ta'e uummanni Oromoo beekuu qaba kan jedhan qeerroowwan godina Baalee kana cinatti uummanni keenya seenaa fi aadaa akkasumas duudhaa isaa akka hin banne cichoominaan irratti hojjetuu qaba jechuun dhaamsa isaanii dabarsaniiru.
Godina Shawalita, Magala Ginchi, Satihidafi, Samichi Polisi Adda Oromiyafi, Kadri Biltsiginnaatiin Ummata Nagaarra Raawwatamaa Jiru Haalaan Hammaachuu Jiraattonni Naannichaa Dubbatani. Sababa sakatta'iinsa jedhuun Kadri Magaalatti Waraana Qabachuun Erga Ibsaa Magaalaa Keessaa Dhaamsaniin Booda Manneen Namoota Dhuunfaa Humnaan Seenuun Samicha Maallaqaa Raawwachaa Akka Jiran Qeerroon Magaalaa Ginchi Irraa Dubbifni Tokko Bilbilaan OMNitti Himeetiin Jira. Mootummaa TPLF jibbinee mootummaa bilisaginnaa wanti nu jaalachiisin jiru kan jedhu maddi keenya Ginciin irraa dubbifne kun warreen har'a magaalattii keessa deemuun uummata keenya saamaa jiran kunneen namootuma tanaan dura mootummaa wayyaanee waliin uummata keenya saamaa turanidha jechuun ibseera. Godina addaa Oromiyaa Walloo Aanaa Baatee Ganda Habiilaaloo jedhamuun beekamu keessatti lolli qaamota hidhataniin qonnaan bultoota irratti baname cimee itti fufee jiraachuun himame. Aanicha keessatti guyyoota 6 oliif lolli kun gaggeeffamaa jiraachuu kan himu jiraataan magaalatti lolla gaggeeffamaa ture lubbuun namoota nagaa fi qabeenya hedduunis barbadaa'u ibseetiin jira. Guyyaa har'aa namni tokko wareegamu kanneen biroo ammoo 3 madaanii kan jira yoo ta'u kana malees manneen jiraattotaa hedduun ibiddaan gubatutu gabaafame. Humnoonni hidhatan kunneen meeshaalee gurguddoo fayyadamuun hawaasa nagaa weeraraa jiru kan jedhu jiraataan naannicha gaagama lubbuu dhaqqabeen hanga ammaatti namoonni 16 ol ta'an madaa'u namoonni 2 ammoo lubbuu isaanii dabartee jirti jedheera. Murni Abiy Ahmed erga aangoo qabatee booda weerarri kallattii adda addaatiin Oromoo irratti godhamu baay'ee hammaachuu kan yaadachiisan maddeen olaantummaa sirna nafxanyaa biyyattii irratti goobee jiruu fi addatti ammoo ilmaan Oromoo diinuunfatee hubachuu miidhaan uummata keenya Walloo irratti dhaqqabaa jiru ragaa guddaadha jedhan maddeen keenya garasii odeeffanne. Ilmaan Oromoo dabalatee lammiileen Itoophiyaa Saawudi Arabiyaa magaalaa Jiddaa keessatti hidhaman rakkoo cimaa keessa jiraachuu isaanii OMNitti himan. Namoonni baay'inaan gara 700 ta'an kanneen ji'oota 8 mana hidhaa dhiyaatu turan gara biyyaa isin galchina jedhanii gara mana hidhaa Jiddaatti nu jijjiiran jedhu. Garuu hanga ammaatti gara biyyaa nu hin galchine rakkoolee garaagaraaf saaxilamaa jira jechuun dubbatu. Riyaaditti mana hidhaa Haayir yookiin Jahannama jedhamuun beekamu kan dararaan itti cimu keessatti ji'oota 8 hidhamnee kan jedhan lammiileen Itoophiyaa kanneen dirmannaa dhaban kunneen achitti ji'oota 2 harkaa fi miila hidhamu himaniiru. Biyyattii galchuuf gara Jiddaa erga geeffamanii ammoo dararaan itti cimu malee furmaata kan argatin dubbatu. Yeroo qorri jabaatee jiru kanatti uffata qaamarraa qabaniin alatti uffata jijjiirraa kan hin qabne hidhamtoonni kunneen haala hamaa keessa jira jechuun dubbataniiru. Kana malees nyaata gahaa hin argannu. Nyaata silaa nama tokko qoodamutu namoota 3 yookiin 4 walitti nuuf kennama kan jedhan lammiileen kunneen dararaa humnoota mootummaatiin itti cimu ibsuun uffata nurraa yaasanii cancalaan harka walitti nu hidhanii mana fincaanii keessatti uleedhaan nu tumu jechuun gidiraa biyya ambaa keessatti isaan mudataa jiru ibsaniitiin jiru. Ameerikaan Suudaaniin tarree biyyoota shoror keessummaa deeggaran jettee komattuu keessaa erga haqxees michummaan biyyoota 2 jabaachaa dhufuun gabaafame. Embaasiin Ameerikaa kan Kaartum jiru fuula feesbuukii isaa irratti akka ibsetti qondaalonni waraanaa humna ittisa Ameerikaa fi kanneen Suudaan walitti dhufeenya cimsuun wal wajjin hojjechaa jiraachuu mirkaneessee jira. Galmee goolessitoota irraa haqamuun Suudaan tarkaanfii seena qabeessadha kan jedhe ibsi embaasii Ameerikaa Kaartum kun hariiroo waraanaa biyyoota 2 jabeessuuf hojjechuun gara fuulduratti jabaatee kan itti fufu ta'uu jala mure. Ameerikaan maqaa shoror keessummaa balleessuu jedhuun biyyoota gaanfa Afrikaa keessaa adda durummaadhaan Itoophiyaa wajjin asiin dura hariiroo jabaa kan qabduu fi walii hojjechaa turtus wayitii ammaa kana haala siyaasaa biyyattii keessatti uumameen wal qabatee Itoophiyaa irraa waan abdii kutatte fakkaata jedhu xiinxaltoonni siyaasaa. Abiy Ahmed egaa aangoo qabatee as Ameerikaan waan Itoophiyaa keessatti ta'aa jiru irratti gammachuu hin qabdu kan jedhan xiinxaltoonni siyaasaa dhimma gaanfichaa hordofan. Suudaanitti fuula deeffachuun isii kunillee Itoophiyaa irraa abdii murachuu agarsiisa jedhaniiru. Mootummaan Suudaanis egaa Ameerikaa waliin hariiroo gaarii tolfate as rakkoo daangaa Itoophiyaa waliin qabu kan yeroo dheeraaf kaasee hin beekne amma kaasaa jiraachuu fi inumaa wal waraansi ta'aa jiraachuun kufaatii hoggansa Abiy Ahmed agarsiisa jedhaniiru. Xumura irratti ammoo hidhamuu qondaalota abaa'oo fi gaazexeessitoota saaba'oo ilaalchisuun addi bilisummaa Oromoo guyyaa kaleessaa ibsa baaseetiin jira.
Humni dhaaba siyaasaa badhaadhinaa aangoo of harkaa qabu hokkara biyyattii keessatti dhaleessuun nagaa waaraa dhorkachuu yeroodhaa yerootti itti fufuun lammiilee haala yaaddessaa keessa galchee jira. Waggoota lamaaf walakkaa darban kana keessa Dr. Abiy Ahmediin kan durfamu paartiin badhaadhinaa kan aangoo of harkaa qabu qondaalota miseensotaa fi deeggartoota dhaabbilee mormitoota hidhaa ajjeesaa hiraarsaa fi hojii idilee isaanii akka hin hojjanne dhorkataa tureera. Keessattuu qondaaltotaa fi miseensota abaa'o 10,000 waltaan bakka itti hidhaman kan beeknuu fi garee immoo bakka itti hidhaman kan hin beekne hidhatti ugguruun hojii ijaarsa sirna dimokiraasiidhaaf danqaa ta'uu kan hunduu hubatudha. Yeroo ammaa kana hawaasni addunyaa fi lammiileen Itoophiyaa hidhamtoota siyaasaa akka gadi lakkifaman mariin biyyoolessaan hutubamee nagaan waaraan akka dhalatu dhiibbaa godhuun gaafataa jiran kanatti gareen aangoo of harkaa qabu hidhaa cimsaa tarsiimoo humna qawween ukkaamsanii bulchuu filannoo godhatee itti fufaa jiraachuu hubanna. Akkuma armaan dura barame muddee 20 barkoom 2020 qaamni tikaa mootummaa aangoo of harkaa qabu qondaalota hojii jaarmee adda bilisummaa Oromoo fi gaazexeessitoota irratti dhaabichaa ta'an kuudhan ukkaamsee mana hidhatti darbatee jira. Humnoonni tikaa garee badhaadhinaa kun ganamaan manneen jireenyaa isaaniitti humnaan seenuun mana sakatta'uudhaan qabeenya dhuunfaa isaanii ragaalee garaagaraa qabeenya elektirooniksii adda addaa koompiitaraa fi bilbila harkaa fudhatanii jiru. Miseensotaa fi qondaalota abaa'o gaazexeessitoota irratti dhaabichaa yookiinsa abaa'o dabalatee Mahammad Raggaasaa Firaa'ol Jaalataa, Murataa Sabaa yookiin Malkaamuu Danuu, Ayyaantuu Bulchaa, Ibsaa Gaaddisaa, Dr. Gadaa Oljiraa, Yeroosan Hayiluu, Tumsaa yookiin Asaffaa Fiqaaduu, Gurmuu Ayyaanaa, Geessisaa Kuusaa, Liidiyaa Alii miseensa jaarmiyaa dubartootaa kan ta'an bakka hin beekamnetti fudhatamaniiru. Hidhamtoonni siyaasaa cufti hatattamaan akka hiikamanis ibsichaan dhaabichi gaafatee jira. Tolikaa kabajamtoota daawwattoota keenya oduun ijoon guyyaa kana qopheeffanne kan hangamaa daawwattaniidha. Oduu isinitti himuunis wajjin kan turaan Usmaan Baayyuuti. Ogeessi kaameraaf qindeessaan suur sagalee Abdii Jamaal Leena wajjin ture. Qophiileen OMN afaanitti fufuu fayyaa ta'a.